Waaqayyoof galanna ta'uu isa nu gargaare, isa addanaan nu ga'e, isa yeroo yaada garaa geeddarannaa nuu kennee Waaqayyoof galanni haa ta'u. Dubbii Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbiseetan kadhanna. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 19-23 dubbisa. Ergichi ani hojii kee, jaalala kee, amantii kee, warra kaan gargaaruudhaaf of kennuu kee, obsaan danda'uu kee, hojiin kenni booddee kanaa immoo isa duraarra caaluusaas beekaa. Garuu dubartittii Izaabel jedhamtu ishee ani raajiidha ofiin jettee barsiiftu, ishee hojjetoonni koos gaalamootummaatti akka jiraatan qalma waaqolii tolfamaniif dhiyaate akka nyaataniif wallaalchisaa jirtu, calluma jettee dhiisuu kee kana sirratti argadheera. Ani yaada garaa ishee akka geddarattuuf yeroo kenneefin ture. Isheen garuu gaabbitee gaalamootummaa isheetti deebi'uu hin barbaanne. Kunoo an akka isheen dhukkubsattee sireerra ciiftu nan godha. Warra ishee wajjin ejjan immoo gaabbanii hojii ishee irraa yoo deebi'uudhaa baatan rakkina guddaa keessa isaan nan buusa. Ijoollee ishees dha'ichaan nan ajjeesa. Kanaanis waldootiin kiristaanaa hundinuu inni yaada namaaf garaa namaaf fonqolchuu ana ta'uusaa beekuuf jiru. Ani immoo tokko tokko keessaniif akka hojii isaatiitti kennuufan jiraa jedha. Obboleessi koo Raajii Masaratii waa'ee qalbii diddiirrannaa irratti gaarii godhanii nutti dubbatan. Anis kanan jechuu barbaadu. Kutaa kana wangeela warri qabdan akka dubbifattan. Darbee immoo iddoo kanatti waldaa tiyaatiraa jedhamtutti dubbata. Waldaa kanaan hojiin ishee gaarii akka ta'e dubbata. Gochi ishee inni booddee isa duraarra akka caalu dubbata. Isa yeroo amantii fudhattee irraa inni gara teellaa gaarii akka ta'edha. Garuu dadhabina ishee hin qabdu. Warra dogoggorsan nadhitti Izaabel jedhamtutu yeroo sanatti waldaa saba sana dogoggorsa. Gaalamootummaatti akka jiraatan, waaqolii tolfamaatti akka isaan jiraataniif, akka isaan kana ta'anitti warra jiraatantu jira. Calluma jedhaniiti ergamaa waldaa tiyaatiraa calluma jedhee ilaale. Kana ifachuu hin dandeenye, deebisuu hin dandeenye. Egaa Waaqayyoo itti dubbate maal ittiin jedhaa? Waldaa warra tiyaatiraa kanatti yeroo qalbii diddiirrannaa kenneef. Yeroo kanatti immoo qalbii diddiirrachuu hin dandeenye, isheen immoo hin barbaanne. Kanaaf Waaqayyo yeroo namaa kenna. Dha'ichi warra hojii isaaniirraa warra hojii hamaarraa qalbii diddiirratanitti dhufa. Dha'ichi warra hojii hamaarraa qalbii diddiirrachuu didan. Ammoo namoonni Waaqayyootti himan, ammoo raajonni Waaqayyootti himan, warra qalbii diddiirrachuu didanitti dhufa. Dha'ichi kan warra qalbii diddiirrachuu didaniiti. Waaqayyo isaanitti erga. Akka isaan yaada garaa geddarataniifitti erga. Egaa yaada garaa keenyaa geddarachuun akkuma amma nutti dubbatame isa dhugaa ta'u. Isa dhugaa. Yaada garaa geddarachuun. Nu yaada garaa geddarannaan kiristaanonni, amantoonni warra kaan fayyimna malee ofii keenyaati mana dhukkubaa taana miti. Mana dha'ichaa taana miti. Mana dhiphinaa taana miti. Kanaaf yaada garaa geddarannee dhaabachuudha. Bara kanattis gooftaa Yesuus Kiristoos haboo laateeraaf warra yaada garaa geddarataniif, warra isatti amananiif. Kanaaf gooftaatti qabamnee, gooftaas amanneeti kanatti qabne dhaabachuu danda'u. Yeroo keenya utuu hin dabarsin qalbii diddiirrachuu, isa kanaan dura balleessine, isa kanaan dura waliin manne dhiifnee keessaa ba'u, dhiisaa keessaa ba'a. Yaada garaa geddaradhaa. Yaada garaa geddarannu. Hojjetoonni wangeelaa, geggeessitoonni waldaa amantii yaada garaa geddaratan, ergamoonni waldaa amantii yaada garaa geddaratan, yaada garaa geddarachuu hojii isa xuraa'ummaa isa kan biyya lafaa kanaan dura itti jiraatanitti yaada garaa geddaradhaa.
qalbii keessan jijjiirradhaa. Yaada haaraa akkuma amma jedhame fudhadhaa. Kana taanaan isinitti hin bu'u waan tokko iyyuu miti. Kanaaf du'aaf of hin qopheessinaa. Jireenyaaf of qopheessaa. Jiruuf jireenyaaf dhaabadhaa. Abdii godhadhaa. Waaqayyotti amanaati. Waaqayyo nutti hin lakkaa'u. Cubbuu keenya kanaan duraa nutti hin lakkaa'u. Waaqayyo keenya garraamiidha. Nuu yaada. Xakkaanyi miti. Hamaa miti. Seexana miti. Waaqa nama fayyisuudha. Waaqa araara namaa godhuudha. Waaqa qalbii dira namaatti gammaduudha. Cubbamaa kamiyyuu akka inni du'u hin barbaadu Waaqayyo. Kanaaf yaada garaa keenyaa geddaranna. Hundumti keenya iddoo jirru nama kan ta'e hundinuu harka keessan kaasaatii naa wajjin kadhadhaa. Mirga harka keessanii kaasaatii maqaa Waaqayyoo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti, yaa Waaqayyoo Abbaa keenyaa, yaa Waaqayyoo Fayyisaa keenyaa, yaa Waaqayyoo Gargaaraa keenyaa, si galateeffanna. Araara kee hundumaaf yeroo qalbii diddiirraa nuu laatteef, yaa Gooftaa nagaa nuu laatteef, gabii nuu laatteef, araara nuu laatteef, gaarummaa nuu gooteef si galateeffanna. Galanni bara baraan, ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Maqaa ilma kee Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Nuyi keeti, atis kan keenya. Kan keenya. Dhugumaa kan keenyaati. Isin keessan jira itti. Isinis na keessa jirtuutti. Gooftaa Yesuus ana abbaa keessa akkuma jiru. Isinis na keessa jirtuutti. Abbaanis na keessa jira itti. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Galatoomi. Eebbifami. Amma immoo Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenyaa ilaa yeroo kana si kadhanna. Ilaa yakkineerra. Dhuguma biyya lafaa wajjin sokkineerra. Waan biyya lafaa duukaa buuneerra. Amala biyya lafaa duukaa buuneerra. Gocha biyya lafaa godhu duukaa buuneerra. Yaa Waaqayyo dhaabachuu hin dandeenye. Dhugumaan warra hamaa hojjetanis dhiisaa qalbii diddiirradhaa jechuu hin dandeenye. Nus si yakki. Nuyi warra mana kee keessaa hojjetantu si yakki. Luboota si yakki. Abboota wangeelaa si yakki. Nootu si yakki. Raajota si yakki. Yaa Gooftaa dhugumaan amma harka keenya laadhanneerra. Deebineerra gara keetti. Nuu waraarami. Nuu waraarami. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo nuu waraarami. Ilma Waaqayyoo cubbuu biyya lafaa kan baatte. Cubbuu koo dhuftee kan baatte. Cubbuu saba kanaa kan baatte. Cubbuu tokko tokko keenyaa kan baatte. Ati cubbuu saba lafarraa kan baatte. Nama kamiifiyyuu jireenya kennuuf jettee kan duute. Nama kamiyyuu kan jaallattu. Nama kamiifiyyuu kan duute, kan dhiphatte. Ilma Waaqayyoo amma yeroo kana fuula kee dura jirra. Araara kee araara nu agarsiisi. Araara nu agarsiisi. Amma yeroo kana iddoo dadhabbii keenyaa dhaabadhu. Kadhannaa keenya kana Abbaatti nuu dabarsi. Waaqayyotti nuu dabarsi. Abbaa keetti nuu dabarsi. Kadhannaa iddoo dadhabbii koo dhaabadhu. Iddoo dadhabbii raajii kanaa dhaabadhu. Iddoo dadhabbii lubootaa dhaabadhu. Iddoo dadhabbii abboota wangeelaa dhaabadhu. Iddoo dadhabbii waldaa kiristaanaa kee amantootaa dhaabadhu. Amma yeroo kana ilaa si kadhachaan jira. Kadhannaa kana nuu dabarsi. Kadhannaa kana ilma Waaqayyoo nuu dabarsi. Ilma Waaqayyoo hin kadhataa. Mirga Waaqayyoo taa'ee sinii kadhataa. Nuu kadhata jedhamee caafamee jira. Hin kadhata. Qulqullootaaf hin kadhata jedhamee caafamee jira. Kanaafiyyuu dadhabbiin keenya sitti dhaga'ama. Rakkinni keenya sitti dhaga'ama. Burjaaja'uun keenya sitti dhaga'ama. Diigamuun keenya, kufuun keenya sitti dhaga'ama. Hin gaddi taati. Hin gammaddu ati baduu keenyatti. Duu nama tokkotti hin gammaddu. Duu ilma tokko, duu intala tokkotti hin gammaddu. Duu abbaa tokkotti, duu haadha tokkotti hin gammaddu. Duu mucaa tokkotti hin gammaddu ati. Gooftaa warra namni gate fuute jiraachiftee si argineerra. Jiraachiftee nama goote nama namni dhiise. Namatti dabaltee si argineerra. Nama gootee jiraachiftee si argineerra. Kanaaf nu araarami. Nu araarami. Nuunis nama nu gootee nu jiraachiftee si argineerra. Yaa Gooftaa dhugumaan lafa namni nu gateetti nu wajjin taate, lafa firri nu gateetti nu wajjin taate, akka ati nu jiraachifte dhugaadha, dhugaa baana. Yaa Gooftaa dhugumaan
amma yeroo kana nuu dhiisi. Cubbuu keenya nuu dhiisi. Kadhata keenya kanatti ati nuu fuudhi. Ati nuu fuudhi. Nuu dhaabadhu. Lafa koof dhaabadhu. Saba koof dhaabadhu. Lammii koof dhaabadhu. Lammii koo rakkataa kufaa. Lammii koo dhiphataa. Lammii koo hiyyumi rakkise. Lammii koo dhibeen garaa garaa rakkise. Lammii koo dhukkubi garaa garaa rakkise. Lammii koo gadadamaa. Lammii koo dhiphataa. Lammii koo jooraa ari'atamaa. Lammii koo naa fayyisi. Naa gargaari. Naa gargaari. Yaa qulqulluu hoolaa Waaqayyoo naa gargaari. Isaan si beekuu baatanillee yaa Gooftaa keessaa baaneerraa. Dhaloota nuyi keessaa baane, saba nuyi keessaa baane kana nuu gargaari. Nuu gargaari. Akkuma Abiraamiin jette, an sanyii kee nan fayyisaa. Sanyii kee nan fayyisaa akkuma jette. Gosa lafaayyuu siinan eebbisa akkuma jette. Nu eebbisi. Nu ilaali. Nu sanyii kee taaneerra. Sitti kumneerra nuyi. Fuula kee duratti kumneerra nuyi. Namatti hin kumne. Foon qabeessatti hin kumne nuyi. Moototatti hin kumne nuyi. Yaa Gooftaa gajjaboota lafaatti hin kumne nuyi. Warra qabeenyaatti hin kumne nuyi. Sitti kumne. Si duratti kumne. Fannoo kee jalatti kumne. Yesuus Kiristoos ol nu qabi. Nu gargaari. Nu gargaari. Nu hiiki. Nu hiiki. Dhukkuba bara kana gadhiifame. Dhukkuba koronaa jedhamu kana ati maqaa keetii jettee isa qulqulluu maqaa keetii jettee irraa saba koo fayyisi. Irraa biyya koo fayyisi. Bahaa fayyisi. Lixaa naa fayyisi. Kaabaa naa fayyisi. Kibba naa fayyisi. Naa fayyisi. Saba koof araarami. Araaramiif. Araaramiif. Nuu araarami. Karaa hundumaa nuu araarami. Iyyumatti rakkinatti dhukkubatti waan jiru ari'atamatti dhiphina muddamatti waanjootti saba koo naa fayyisi. Naa fayyisi. Isa qulqulluu ilma kee Yesuus Kiristoos jedhi Abba naa fayyisi. Naa fayyisi. Harka naa qabi. Harka naa qabi. Harka naa qabi. Harka maarraa naa deebisi. Harka dhukkubaa harka maarraa naa deebisi. Harka balleessaa harka maarraa naa deebisi. Harka duguuggaa harka sanyii namaa guduguugu narraa deebisi. Saba koo irraa deebisi. Saba koo irraa deebisi. Biyya koo irraa deebisi. Lammii koo irraa deebisi. Nurraa deebisi. Nuu gargaari. Nuu furi. Nuu hiiki. Nuu hiiki. Harka laanneerra nuyi. Harka laanneerra nuyi. Galata siif galchina. Gaaf tokko immoo galata siif galchina. Ati Waaqayyoo keenya hoo. Ati Waaqayyoo keenya. Ati dookterotaati. Ati nu gargaari. Nagaa nuuf kenni. Akkasuma yaa Waaqayyo Gooftaa xinnaaf guddaa beekaaf wallaalaa saba koo fayyisi ati. Yaa Waaqayyo akkasuma saba kana kan gargaaran beektota aarsaa kan itti ta'anii kan gargaaran yaa Waaqayyo ati isaan gargaari. Ati wajjin ta'i. Hamaatti hin laatin. Si beekan si beekuu baatanis ati gargaari. Yaa Waaqayyo saba kanaaf gargaarsa kan ta'an bira kan dhaabbatan kan bira dhaabbatanii kan hojjetan kan ho'iniif kan yaadaniif kan wallaanan kan suphan kan saba kana deeggaran ati naa gargaari. Dhibee irraa naa deebisi. Rakkoo irraa naa deebisi. Balaa irraa naa deebisi. Balaa dhukkuba kanaatti hin laatin. Sanyii isaanii balaa kanatti hin laatin. Jireenya isaanii balaa kanatti hin laatin. Nu fayyisi. Yaa Waaqayyo gargaari. Dookteroota kanaaf dadhaban illee gargaarati. Kanaaf yeroo hundumaa iyyatan illee gargaarati. Yesuus Kiristoos gargaari. Isaan immoo hin miidhamin. Hin badin. Nami tokko hin badin. Biyya koo keessaa nami tokko hin badin. Lammii koo keessaa nami tokko hin badin. Hin badin. Hin badin. Qalbii adiddiirratu. Jallina kan qabu qalbii adiddiirratu. Isin nama deebisaa naa deebisi. Naa deebisi. Beekaaf jallaa naa deebisi. Isa beekaa jallisu naa deebisi. Isa beekaa jallisee hojjetus naa deebisi. Ati ofii keetti agarsiisi. Gara dhugaatti naa fidi. Gara qajeelummaatti naa fidi. Naa maari. Nu maari. Nu maari. Biyya keenya maari. Biyya keenya fayyisi. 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 Iyyumati irratti wal ga'e nu fayyisi. Rakkinat nurratti wal ga'e nu fayyisi. Dhukkuban nurratti wal ga'e nu fayyisi. Nu fayyisi. Nu baasi. Harka laanneerra nuyi. Harka laanneerra nuyi. Yesuus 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 harka laanneerra nuyi. Akkasuma biyya Afrikaa gargaari. Biyya rakkattuu, biyya dadhabduu kana gargaari. Afrikaa biyya keenya kana gargaari. Yesuus Kiristoos gargaari. Ati dubbadhuuf, ati wajjin ta'i, ati falmi.
Tubbiyyee tuffatamtuu kana kaasi ati. Gargaari ati. Dhibee irraa deebisi. Rakkoo irraa deebisi. Balaa irraa deebisi. Yesuus Kiristoos ati fayyisi. Nama hundumaa fayyisi. Biyya Eshiyaa keessa kan jiran fayyisi. Biyya Arabaa keessa kan jiran fayyisi. Fayyisi Waaqayyo. Dhumaa kan jiran fayyisi. Biyya Awurooppaa keessa dhumaa kan jiran fayyisi. Eshiyaa keessa dhumaa kan jiran fayyisi. Amerikaa kaabaaf kibba keessa dhumaa kan jiran fayyisi. Waaqayyo fayyisi. Yesuus Kiristoos fayyisi. Sanyii keenya jiran fayyisi. Lammii keenya jiraniif fayyisi. Nuu fayyisi. Nuu fayyisi. Gaafa rakkinaa kan nu bira dhaabbatan. Gaafa gidiraan nu wajjin kan dhaabbatan. Nuu fayyisi. Lammii keenya dabarsitee hin laatin. Duwwatti hin laatin. Ilaasi kadhannaa nuu fayyisi. Bakka jiran nuu fayyisi. Awustiraaliyaa keessaa fayyisi. Biyyoota addaa keessaa fayyisi. Ilma Waaqayyoon nu gargaari. Ardii jiru kana keessaa saba keenya fayyisi. Lammii jiru fayyisi. Ilmaan namaa fayyisi. Nu hiiki. Nagaa nuuf kenni. Ulfina keef dhaabanna. Galata siif laanna. Nu gargaari. Nu gargaari. Isa qulqulluu maqaa keetti nu gargaari. Isa tolaa maqaa keetti nu gargaari. Amma yeroo kana maqaa Gooftaa Yesuusiin bakka jirtanii harka keessan mirgaa tochoosaa warri kana ilaalaa jirtan dhaggeeffachaa jirtan maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka keessan amantiidhaan nan qabaa gara isa laaltanii TV kanaatti harka keessan qabaa amantiidhaan maqaa Yesuus Kiristoosiin nan qabaa hamaa jiru jalaa rakkina jiru jalaa dhibee jiru jalaa isinan butaa amantiidhaan harka keessan qabeera amantiidhaan mirga harka keessanii qabeeran maqaa Yesuus Kiristoos isa na waameen isa na kaaseen amma yeroo kan harka keessan qabeera mirga harka keessanii qabeera Gooftaa Yesuusitti isin laaddeera kan dhiphattan kan qoramtan kan rakkattan kan muddamtan kan dhibamtaniirtan kan rakkattaniirtan homaa kan hin qabne yeroo kana harka keessan qabeera maqaa Yesuusin harka keessan qabeera yeroo kana Yesuusitti kan baqachuu barbaadan ilaa mirga harka keessanii qabeera lafa jirtanitti qabeera lafa jirtanitti harka keessan qabeera xinnaas ta'u guddaas ta'u kamis ta'u amma yeroo kana badiisa jedha na baasa Yesuus ilma Waaqayyoo na baasedhaati ilaa harka keessan kennadhaa ilaa amantiidhaan hin qaba yoo ija foon isin argu baadheyyuu ija hafuuraan isin arga maqaa Gooftaa Yesuus isin argina kanaaf gara keenyatti qaba yeroo kana isin hinneerra Yesuusitti isin kennanneerra Kiristoositti isin kennanneerra saba koo lammii koo iddoo kamiyyuu isin kennanneerra isin hinneerra hiikamaa cubbuun keessa kanaan dura isiniif abadu maqaa Gooftaa isiniif abadu isinirraa abadu isinii keera anis namni Waaqayyoo isinii hinneerra hiikamaa